Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lafa Sikkoo Mandoo Baaleen jirra. Baaleen badhaasa Rabbi badhaase kana qamadii tana duuba kennaaf dura kennaatti illee waan ajabaatu jira. Sheekni keenya Sheekh Abdusalaam Khadiir hafidhahullah wa ra'aah maal jedhamne? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. سكو مندو شالو قارورا قارورا شالو، يا ربي سبحان الله، نما العجائب. مسكن راسي كي يكون أصلا كنا برزافي لمن سنقرتني ركيتي يمني أتجلا، يا سبحان الله العظيم. أسي بكي تتألن شالو قارورا جتشوني سكنا كان ربي قبروته فيك إسن أرقتن كان هذا خلق الله كي ربي كي هذا خلق الله. Lafa himeet gaaraa fi tulluu fi sulula himeet akka itti sama'iin irrama lafti jalana jirtu akka itti lafa baattoo gabrootaa godhe mayra irraa baasee soorata sa'aa nama kan ka'amu itti najamne faaya lafa. الله أكبر. وزينت وظن أهلها أكي جد ربي حتى إذا أخذت الأرض زخرفها. زخرف لكم كم بدي شيخ الرحمن كي ما كم بدي كان كيس جرا كان نياتو، كان كيس جرا كان نياتو، كان كيس جرا كهورين نياتو، كان كيس جرا كفاية لفا همو إسان صورن. Namni ilaalchi isaa kaluu jiru ammoo duniyaa ganda dawaamaa seha yoo kana laalu boruu fi iftaan itti deebinee isin argisiifna gaafa kana maraa bubbeen deemtu. وهكذا ilmi namaa dhaloonni isaa biqilaa tahee gondareet, salbeet, bishaarrareet, asheeteet, gaareet, gogeet, sabaraahee kaan fincapootti jalaa guuraa jiran kunuus. وهكذا أعمارri namaallee akkanuma. Akkasitti Rabbiin keenya yoo kana lakkaawwatu maal jedha? هذا خلق الله, kuni uumaa kiyya. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Wanniin ani uume ta isin anaa achitti kadhattan sun dabbartan sunniin maal fa'a kalayxe mee na argisiisaa jedha Rabbi. Amma Hussein waa uume tana keessaa jennee waa himna. Umar waa uume, Makkoo waa uume, Iisaa waa uume, Uzayri waa uume. Namni kana qaaqu tokkollee hin jiru. Akkasin Rabbi lafatee na bareechise.